Akkam jirtu barattoota, egaa nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jecha. Egaa Ashannaafiin jedhama from Haramaayaa Yuunivarsiitii Kolleejjii of Teekinooloojii irraayi. Egaa barattoota irraa herreega kutaa torbaffaa boqonnaa shanaffaa overview paralleloogiraamii kan waliin ilaallu ta'a. Tarii gilgaala kana hojjedheetoon ture. Garuu ammoo ituu gaafiiwwan akkamitti qorumsa irratti deddeebi'anii akkasumas ammoo ituu maaltu yeroo baay'ee ispeeshaalii eeriyaa fi bal'inaa fi naannawa paralleloogiraamiitiin wal qabate gaafiiwwan akkamitti qorumsa irratti dhufan isa jedhu overview pointii kana isiniif kennu ta'a. Tarii ilaalletoo turre gilgaala shan qabxii jala afur gilgaala shan qabxii afur jala deemtanii ilaaluu ni dandeessu. Har'a mee irraa filii bakka qorumsa akkamitti ba'a akkamitti qabachuu qabdanii maal irratti of eeggannoo godhuu qabdan kan jedhu kan waliin dubbannu ta'a. Gilgaala shan qabxii afur irratti paralleloogiraamota kennaman kana shallaguuf qabxiiwwan armaan gadii irratti xiyyeeffadhaa jira. Inni tokkoffaan maal inni foormulaa bu'uuraa beekuu qabdani. Foormulaa bu'uuraa tokko beekuu qabdan. Eeriyaa yookaan ammoo ituu bal'ina paralleloogiraamii tokko bichaa miti kan soqaa isiniin jedhan. Tarii bal'ina isinii kennanii olee soqi isiniin jechuu danda'anii akkasumas ammoo hundee soqi isiniin jechuu danda'anii. Kanaafuu maal qabachuu qabdanii foormulaa bu'uuraa isaati bakka. Bal'ina paralleloogiraamii argachuuf hundee baay'isuu olee isaati goona yookaan ammoo ituu base times height isa jennu jechuudha. Kan akkuma qabattaniittuu kana qabattaniitoo jirtu kana qabattanii jirtu garuu maan ta'u garuu ammoo asitti wanti beekuu qabdan tokko eeriyaanis yeroo baay'ee bakka raafidii kutaa torba irratti jechuun hoo cimsuu isinitti barbaadan malee eeriyuma soqi isiniin jedhan bal'ina soqiidha homaa wanti biraa hin jiru. Garuu immoo tarii gizee tokko tokko osoo heetii soqi isiniin jedhan yookaan ammoo ituu olee isaa soqi osoo isiniin jedhanii akkam godhuu qabdanii eeriyaan wal qixa ta'a hundee baay'isuu olee yoo isiniin jedhe irra hundee gootanii oleen keenya wal qixa ta'a maal inni eeriyaa yookaan ammoo bal'ina irra hundee jechuudha. Amma maala godhaan isiniin jechuu barbaade foormulaa tana sirriitti flexible godhaatu sirriitti shamaddadaa wayituu hin qabu garuu sirriitti uma qabadhaatii yoo maaltu naaf kenname eeriyaa jechuun even eeriyaa maaltu gargar isa godhe hundee fi olee irraa isaa daayimeeshinii isiniif kennanii yoggaa yeroo maraa seentimeetir iskuweerii fakkeenyaaf isin haa barreessu seentimeetir iskuweerii meetir iskuweerii milimeetir iskuweerii yoo isiniin jedhe bal'ina isinii kennan dogongorina asitti bal'inatu isiniif kenname garuu ammoo seentimeetir meetir milimeetir iskuweer maaloo isiniin jedhani maaltu isiniif kenname hundee fi oleetu isiniif kenname jechuudha. Kanaafuu salphaadhumatti foormulaa tana qabadhaatii sirriitti piraaktisii godhaa jechuun koo yoggaa bal'inni nuuf kenname akkamitti hundee soqonna isa jedhu tarii egzaampilii irratti ni ilaalla. Ishee sana akkasitti qabadhaan isiniin jechuu barbaada. Inni biraa ammoo naannawa uummata akka naannawa soquudhaaf baay'ee isin dhiphatinaayi. Yoo barbaaddan foormulaa lama fayyadamaa yoo ammoo hin ta'u lakkiyyuu jettani lakkoofsuma zuura irratti yookaan ammoo lakkoofsa lafti reektaangiliin tun osoo isiniif kennamte akkanatti asitti lakkoofsi yoo 5 osoo isiniif kenname asitti 4 osoo isiniif kenname roogni kuniif kun wal qixa kun ammoo wal qixa yoo barbaaddan maal gootanii asitti 5 teechifattanii as 5 teechifattanii zuuraa isaa walitti hidhuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafuu naannawa paralleloogiraamii salphaadhumatti karaa kanaan soqachuu ni dandeenya. Garuu ammoo yoo sunuu hin ta'u jettanii foormulaa salphaa bakka foormulaan naannawa paralleloogiraamii akkamiidha pirimeetir tarii naannawa isiniif godhu naadhaan bakka buufadhaa naan qixxee ta'a lama baay'isuu a jechuun maal inni roga tokko rogni ilaala paralleloogiraamiin tun osoo paralleloogiraamiidha jennee tuni maal inni baayaa jennuuni tuni maal inni aayaa jennuuni. Kanaafuu a dhuma tana ida'uu baay'isuu lamaati jechuudha. A ida'uu baay'isuu lamaati. Foormulaa maaliiti kuni foormulaa naannawa paralleloogiraamiiti jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo ituu hoggaa gaafiiwwan kana ilaallu gaafiiwwan kun akkam seetanii laala waan dubbachaa turre yeroo maraa kun maal inni
heetii isaati yookaan ammoo olee isaati. Ndongorinaa yeroo baay'ee heetii isaati olee yookaan ammoo oleen isaa meeqatu isiniif kenname dhaaban jedheeni dogongoreetoo olee jedhaanii qabadha. Rakkoon qabu ta'es heetiidha. Heetiin isaa meeqa? Afuri. Hundeen isaa laala. Hundeen yeroo maraa dalgarra jira. 4 seentimeetira isiniif kennamte. Itti aanuudhaan ammoo cinaachillee isiniif kenname. Yeroo baay'ee immoo cinaachi fi heetiin akka wal jala isin jalaa hin dhoofne yeroo qorumsa irratti isin jechuu barbaada. Kamtu oleedha kamtu cinaacha isa jedhu sirriitti addaa baafadhaa. Kanaafuu bal'ina pareeloogiraamii kana osoo ta'an maal gootu hundee baay'isuu maaliti oleeti. Lachuu 4 qabdan asitti kinoota asitti 4 qabdanii 4 seentimeetira qabdanii 16 seentimeetira iskuweeridha barattoota laala. Yeroo maraa eeriyaa yookaan ammoo bal'inni seentimeetira iskuweerii yookaan meetira iskuweerii yookaan ammoo miilimeetira iskuweeriidhaan teessi. Asitti hin dogatinaa isin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan ammoo naannawa isaa maal goona waliin jenne 2 baay'isuu a ida'uu baa jenne ilaalaa kinooti. Isheen a jenne tana isheen baa jenne tanaa jechuudha. Hundee ida'uu cinaachaa baay'isuu 2ti. Kanaafuu 5 ida'uu 4 meeqa 9 9 baay'isuu 2 ammoo meeqa 18 seentimeetira. Ammas wanti naa qabattanii eeriyaa yookaan ammoo bal'inni yeroo maraa maaldhaan ta'a? Yuunitiin isaa seentimeetir iskuweerii yookaan meetir iskuweerii yookaan miilimeetir iskuweeriidhaan ta'a. Maalinni bal'inni kan biraa ammoo oleen isaa ammoo heetiin isaa maalinni seentimeetira yookaan homaa iskuweerii hin qabu akkuma kanaa ta'e. Beeziin yookaan ammoo hundeen isaatis seentimeetiraan ta'a. Even naannofti isaatillee maalinni seentimeetiraan ta'a jechuudha. Waan walitti baay'isne hin qabnu laala. Zuuruma walitti idaane malee waan walitti baay'isne waan hin qabneef asitti seentimeetira meetiraan ta'a. Itti aansuudhaan ammoo pareeloogiraamii kanallee ilaalaa salphaadhumatti. Pareeloogiraamiin kun maal isiniif kenname barattoota? Hundee isiniif kenneetoo jira. Hundee isaa meeqa isiniif kenne? Hundee isaa meeqa isiniif kenne? 6 seentimeetira isiniif kenne. Itti aansuudhaan ammallee maal isiniif kenne? Olee yookaan ammoo heetii isa jennu 8 meetira isiniif kenne. Itti aansuudhaan ammallee maal isiniif kenne? Cinaacha 10 isiniif kenne. Kanaafuu bal'ina isaa osoo ta'an maal inni asitti kinooti asitti ilaaluu ni dandeessu. 8 asitti ilaaluu ni dandeessu. Asitti baay'isuudhaan dogongore 6 baay'isuu 8 seentimeetira ol qixa ta'a meeqa? 48 seentimeetira iskuweerii. Akkasumas ammoo naannawa isaa suquu barbaadan akkasitti salphaadhumatti argachuu ni dandeessu jechuudha. Itti aansuun ammoo gaafiin caantunillee maal inni tan ofii keessanii hojjetattu. Cinaachi keenya cinaan keenya 3 hundeen keenya 1 hundee osoo hin taane kun oleedha. Heetii jechuudha. Heetii oleedha. Akkasumas hundeen keenya ammoo 2 seentimeetiradha. Seentimeetira. Kanaafuu bal'ina soqii osoo isiniin jedhanii maal inni bal'inni isaa 2 baay'isuu 1 qixxee ta'a 2 seentimeetira iskuweeridha. Itti aansuudhaan ammoo ammallee naannawa isaa ammoo bakka maaliin naannoo cinaacha ida'u hundee baay'isuu 2ti. Kanaafuu 2 ida'u 3 baay'isuu 2 meeqa? 10 2 3 ida'u 2 wal qixa ta'a 10 seentimeetira ta'a jechuudha barattoota. Egaa pareeloogiraamii irratti tarii wanti kana caalu jechuun kanarra kan kompileeksii ta'eetu isinitti dhufu wayii hin jiru. Kanaafuu bakka kanuma sirriitti deeppii ilaaluu yaalaa isiniin jedha. Tarii yoo guddate jedhame gaafii akkanaatu dhufaa yeroo tokko heetii isiniif kennaatoo maal inni yookaan ammoo olee isiniif kennaatoo beezii soqi isiniin jechuu danda'ani. Beezii jechuun isa hundee jennu sanii. Kanaafuu gaafiiwwan akkana kanarratti xiyyeeffannoo godhaa isiniin jechuu barbaada. Tarii wanti kanarra ulfaatu baay'ee isin jiru yoo jiraatillee gaafiiwwan isin nyaachuu danda'an hin jira kan jedhan kanaan isinii baasee gara yuutuubii chaanaalii kanaan isiniif dhufuun ta'a. Garuu isan ammoo sabiskiraayibii godhaa laayikii naaf godhaa. Waliifillee sheerii godhaan isiniin jechuu barbaada. Egaa har'aaf yaanu gahuutii waa'ee pareeloogiraamii kan itti aanu. Formulaawwan hunda isaatu kan pareeloogiraamii
kan iskuweerii kan hundaa kan rog-sadee kan geengoo hunda isaa bakka tokkotti viidiyoo tokkoof isiniif qopheessuun ayyaala. Akkasumas ammoo foormuloota diffaan isiniifan godha. Itti aansuudhaan gaafii jala jalatti isiniif hojjechaa toon deema. Tarii har'aaf nu ga'a. Garuu ammoo gaafiiwwan akkanaa kan hojjechuuf yeroo baay'ee wanti xiyyeeffannoo itti godhuu qabdan asitti gilgaala kana yeroo hojjettan jedha olee fi cinaacha adda baafadha. Ilaala haala akkas jiran ilaala. Ammaafan adda baafadhaan isiniin jedhe kuni cinaacha garuu ammoo wal isin jalaa dhahaa akkamitti isinitti fakkaate pareeloogiraamiin tokko osoo akkana jiraate pareeloogiraamiin takka osoo akkana taate homaa'ii makaasuu hin dandeenye pareeloogiraamiin takka osoo akkana taate ilaalaa kun oleedha. Kun ammoo maal inni cinaachaa jechuudha. Kanaafuu kuniif kun akka wal jalaa isin jalaa hin dhoofne jedha. Kanaafuu irratti xiyyeeffannoo godhaa. Akkasiidha. Egaa gaafii kanallee walitti makee toon paartuudhaan isiniif dhufa. Sabiskiraayibii godhaa, laayikii godhaa toon deeggaraa. Anis ammoo gaafiiwwan akkanaa isiniifan baasa. Saayinsii waliigalaatis eegaleetiin ture tarii. Isallee sirriitti isiniifan qopheessaa jajjabaadhaan isin jechuu barbaada. Galatooma.